amaanaa dirreef ganda harargeef siidaa arsiif diidaa iluuf kallacha gujiif dhaddacha baaleef anaajinaa jimmaaf bunaa walloof odaa booranaaf gadaa wallaggaaf aadaa finfinneef yaada shawaaf ragadaa oromiyaaf hunda ilmi abbaa gadaa akka urjii samii dachiirra facaanee hiddaa dhiiga keenya wal dhabuu mudanne yaa ilmaan oromoo haa wal jabeeffannuu guyyaan dhufaa jira hawalii gaabbinuu haa jiraatu namuu akka itti jiraatettu haa jiraatu namuu hanga yeroon dhuftee bilisummaan argamu wallisaan qaraa wallisee jira wallee garagaraa jalqabni bu'uura irkata qabiira dirree gandagaaraa jiruun saayyaachifne takkaa fuuldura fagoodha argaa rakkoo sabaatu isa rakkaa kanaafuu diinni isa eekkaa takkaan itti buusa bakakkaa dhugaan laaleessee wallee gabbaasee ergas wallise abbaan tokkummaa leenci qixxeekumaa afaan qeyroo ganamaa gootaaf qawwee maayikii piiflee darbataa taankii eenyunni mee shakki osoo laallee fakkii xiqqoomee sammuu rakki iddoon dhalootaa dirree dhabakki murteessituu galmee isaanii nutti himee gullallee lafa seenaa akka gaarii beeynaa wayyaa bareeda namaa ergaa keessanii cimaa mataan tokkummaa ilmaan oromoo tokkummaa kan kiristaanaa fi islaamaa ammallee ittiin beekama hojii gaafa ijoollummaa waa maraaniif gee qophabbaan diitee leencifaatu baadam kan fanniin samiigee noo dirree dhaabee leencimaa amma goobanaa goonni dhugaadhaan sabboonummaa hojiin garsiisee walaloo barreessee yadaloo qopheessee gitaara cibsee maayikii diriirsee kaameeraa qabsiisee humna namaa dhiisee goonni godhee garsiisee leenci kophaa wallisee goonni nu woonsee wallisaa wallee qoyni ulullee ka'ee fincilee goonni falmee lolee barreessaa walaloo uumaa yadaloo gumaachi dirree leenci afran qalloo hojiin isaa dheertuu seenaan isaanii balloo abbaan afaan hedduu wallisaa weedduu artistiin hoo goobanaa hayyuun goota seenaa sodaan beeku jeena oromummaa guddisaa sabboonummaa lalisaa nuhoon hayyuu nuhoon goota nuhoon wallisaa wallee warraayisaa wallee siyaasaa humna dammeessaa miiliyoona kakaasaa rakkoo gadadoo jiruu sabasaa harkee waa callisaa humnaan dadhabuu booyeen nyaqqisaa rabbiis kadhateen illee kadhachiisee oromummaa jiraachisee doktor nuhoo goobanaa ogeessa fayyaati waliin hin gaddaafinaa dhukkuba ersiiti manzuumaanis ni beeynaa Allahumma oromadiyyiina afaan meeqaa wallisee leenci sabasaa mul'ise oromo wasuudaan huwaanii kan soomaaleetis sangubbaanii ortee hooshii ilmi afrikaa bahaa hundeessitiif barragaataa harmee kuullee yaantala oromoona dhageessaa dhiiraa wajjin duulaaf jiran biyya keessa akkan daganne dhaamaniif qomoo takka lalisee rooba galmoo artii oromoo guddisuuf gee leencaa baatee leenci maamma goobanaa goonni sabaaf dhalate garaasaa hidhatee haadhan nagee dhaammatee oromiyaa guutuu keessa bubbisaa onnee oromootaa barta kan dubbisaa dhufaan jiraa biyyatoo dhufaan jiraa ayyootoo dhufaan jiraa yaada maraadheeti dhufaan jiraa biyyatoo dhufaan jiraa yaa akka yaada isaa baafatee garaa dhufaan jiraa biyyatoo Pangira kuleto